waaqayyo maalikooti eenyutu kiyyichaan hin qabamne siin jedhe kiyyichaan namni hin qabamne nama eegumsa waaqayyo keessa jiru biikon akka godhu waaqayyo tiksee kooti eeshi anumaan dhawwe inni marga isaa keessa na buusa hin godhaa gara lafa aaratti galfadhutti na gaggeessa ni akka kee fuulduratti diriirsi fuuldura kee naasaa jedhaatu maqaa Yesuus isa baddu fuuldurri qoodhaa ishee boqonnaadhaa fuuldurri qoodhaa ishee nagaadhaa fuuldurri qoodhaa gammachuudhaa inni akka dubbatti dachaa ta'e sirratti haa ta'u. Waaqayyo tiksee koote namoota naannoo isaa buufatan sanaan hin jenneef Daawit gaardii hedduu qaba. Waraanni naannoo isaa buufatee jira. Meeshaatti waraana baay'eetu jinaasaa deema Daawit. Ootidha ni eegama. Halkaniif guyyaa dhaabate ni eegan. Naannoo isaa waan jiru sanarra ija isaan kaa'anne. Daawit akkas jedhe. Waan isa naannoo sanarraa ija kaase. Waaqayyo tiksee koote. Warra har'a na eegan kanarra ija kun kaa'anne. Waaqayyo maalii koote? Tiksee. Waan nyaatti kana keenyaadha. Kana keenyaadha. Mul'ata mootummaa jira mana mootummaan jiru lafoodhaan keessa dhaabbatee jireenya beelaaf lakkinaa keessa dhaabbatee waaqayyo tiksee godhu anumaan dhabu argee booda inni lafa jiru kanatti nanniisu gara nagaditti haala galfadhuutti nageessa harkaa isaa laalee dubbatuuf Daawit baruusaan mul'ata isaa tajaajileera keessa dhaabbatee abidda keessa dhaabbatee lola keessa dhaabbatee waaqayyo tiksee godhu nama rakkinaa kanatti mul'atu fuuldurri godhu. Iddoo naannatti galfadhutti nageessa. Galgalli kun galgala jijjiiramaa siin ta'ee Aliyaas fuula akka kee galgalli kun galgala jijjiiramaa ta'eedhaasu. Waaqayyo gooftaan mataa jireenya har'a jiraattu kanarraa jireenya gaariitti siin eeggalee. Hallelujah!
jiru yeroo kaanii waaqayyoon barbaaddan yeroo fuula waaqayyoo dura jiraachuun maluudha malee yeroo akka garaa keenyatti jiraannu miti yeroo yaada mataa keenya gaggeeffannu miti yeroo waaqayyoon barbaaddan nuun galgala kanaafuu lafa kuftee si baasu galatee haluuf Yesus rakkina hin qabamin warra dammaqaan biyya lafaa qabuu danda'u warra dammaqaan duuni qabuu danda'u rakkinni qabuu danda'u dammaqi siin jedha waaqayyo qonnaan lakkoofsi 17 akkasii erga warri baay'eedhaan ta'uu danda'an badaleedhanii booda kiyyoo dhiyeessuuf maal waa'ee baasalee maqaa waaqayyoo gargaara eebbifamu ameen jechuufi kiyyoo sirratti darbatamu galgala kanaa kaasee sirratti gajjatu jedhee